Shaakaluu fi ilma namaa ibaadaa irraa dhaamsuuf, duuba deebisuu fi waanuma akkasiitiif iyyuu kana fidanii, kana fidanii hin dhiifne. Mee ilaalii, maallaqa akka ittiin argatanullee keessa fidanii. Gaafa kana namni duniyaadha jedhee tiyyi aakiraa isaa kana dagatee, hattaa kabajaa haadhaa fi abbaan isaa irraallee mulqamtu arraffame. Haati isaallee yoo qabrii jiraatte qabriitti arraffamtu kana homaa ittiin fokkaatu. Haadha namaallee kan qabrii jirtu arrabsaa taa'e. Bar haati haati nama kanaa qabrii jirti moo addunyaarra jirti quban qabu bar inni irraa. Gaafa kana maaltu dhiyaataree? Bar gaafa nama bira hin jirre arrabsu, yoo namni kunillee dhufee aaf jedhu ta'e, haati isaa sun immoo dhuftee aaf hin jettuufi. Gaafa guyyaa borii sana fuuldura Rabbiitti walitti dhufanii maal jettiin isiin? "Yaa Rabbii kiyya" jettiin, utuu inni jannata galuuf fiiguu kayraata dalagate maraan. "Abboo, irraa naa kaffali" jettiin. Gaafa dunihaarra jiru isatti arraba isaa qarteetti kennite, "Ana arraba tiyya na qabde, irraa naa kaffali" jettiin jechuudha. Gaafa sana irraa qooddatanii walitti dhufanii hundi waa irraa qabanu. Gaafa duwwaatti hafee hoo badii nama tokko mataa isaatti deebisanii fuunii jahani. Hin teenye salaatuu irraa, sadaqachuu irraa hin teenye, ajjii ajja'uu irraa hin teenye, umraa gochuu irraa hin teenye, kayraata tokko irraa gadi hin teenye. Arraba isaa kanaan iyyuu kaafna jechuudha. Kana ibidda jaanofna jechuudha. Maaliif maaliif ta'e? Maaliif kana goone? Rabbi nu haa eegu. Warra arraba isaatiin jahannam bitatullee Rabbi nun taasisini. Innumti nu haa tiksu. Nuti of tiskinees hin dandeenyu. Rabbi nu tiske malee, beektaati, of tiskitee hin dandeessu. Kanaafiyyuu kana kanaan arraba keenyaan jahannam bitataa oolla. Nama qabrii jirullee bira hin dabarfannu, ni arrabsina. Maaliif hadha yoo nan ka'ee kana godhe maa follow meeqan argadha jedhaa, beektaa? Achumaan ajandaa kana qabatee gadi taa'a jechuudha nama arrabatti. Arrabuma kana qarattee, subhaanallaa, bar hiqaaba Rabbiin ulfinatti kenne faa uffatte, "Maaliif namni fuula koon argu?" jetti, beektaa? "Namni fuula koon argu" jetti. Garuu Rabbiin tokkichi ammoo fuula sii argutti jira, subhaanallaa. Gaafa garii Rabbiin bakka gariitti isii salphisa. Bakka isiin quba ofirraa hin qabnetti Rabbiin isii salphisa. Isiin siluma gaafa sana gootu kabajaan. Kanaafi warra akkasiillee Rabbi nun, nama bakka hin taanetti kufullee Rabbi nun godhini. Rabbiin nu haa eegu waan mararraayyuu. Keessatti uffannaan shamara keenya akkam yeroo mana arabaa keessa jiru akkamitti uffanna? Mana arabaa keessatti miti gariin, beekta, araba maatiin eessatti na arga jedhee iskaarbii kan ol deebisee mataatti hidhatee tiyyi mormi isaa kun bakkee jiru jechuudha. Hojii hojjetaa oola. Bar mormi isaa kun bakkee jira, haadhaaf abbaa isaa bira hin jiru garuu. Maaliif kun ta'uu danda'e? Maaliif namni nan argu jechuutti jira? Garuu balbala Rabbii sana hoo akkam goone? Ofirraa cufneerraa? Cufamuun ni danda'ama? Mee akkamitti balballi Rabbii ofirraa cufamuu danda'ama? Hin dandeessu gonkumaayyuu. Bakka kamittuu ati balbala Rabbii ofirraa cufuu hin dandeessu, balbala namaa yoo ta'e malee. Kana kanatu nu dagee karaarraa nu ceesisa jechuudha. Ammallee beekamtii asirratti nuu kennamu, yoo nuti hadha follow 50,000 qabaanne, darajaan keenya nama kan biratti nu hadha geemii namaaf darbina taane, bakka dhannetti nooruu ol nuu kaane. Yoo nuti nama badduullee taane, nama isa jabaa isa nuti abbaa keenya jennu nooruu nuu ka'a jechuudha bakka sanatti. Maaliif? Maallaqa. Maallaqaaf nooruu naa ka'e malee kabajaan an qabuuf nooruu naaf hin kaane. Yoon ani nama badduu akkamii ta'e nooruu naaf ka'a, hin teenya naan jedha. Hundiyyuu na jala yaa'ee, "Lubbuu koo, ruuhii koo, jabaadhu, cimtuu keenya" maal jedhee jechuudha. Asii akkasitti wal deeskina jechuudha. Otuu birrii hamma kana asitti dhufee ittiin beekamtii argachuuf laatu kana, yatiimni tokko yookiin rakkataan tokko itti dhufee "Hadaraa" jedheeni, itti hiixatu bardogna. Borsaa isaatii ol fuudhee ittiin hiixatu. Maaliif? Beekamtii nama biratti argachuuf malee sawaaba ittiin argachuuf miti. Kanaafiyyuu haraama irratti wal jajjabeessaa jirra jechuudha. Hammallee ni jira warri muuziqaa ni dorgomtanii, "Isin badhaafnaa, isin shillimaana" jennaani, ijoolleen mana arabaa keessa jirtu hundisiitu, wallaahi, otoo argitanii dhayxanii garaas isin nyaata. Maani hundiyyuu achi Argee jira, argee jira. Achi oolaa hunduu. Anaa follow 30,000 kanarra guba sababa san irraan dubbadhee jennaan follow 30,000 narra daaraa godhani. Eeka. Waan dubbate. Kuni ilaala. Wallaahi, dubbiin kun akka malee na ajaa'ibe kanaatti jechuudha. Maali kaayyoon jara kanaasa jedhuun na dhibe. Jarri deemaa. Obboleessa kiyya, nasiihaa nasiihaa laali, nasiihaa godhaa jirti. Du'aayiin akkuma godhamtettu du'aayiin godhamaatuma jirti. Rabbiin guyyaa awwaatu isatu beeka. Rabbiin barbaadu ammatti nu awwaataa, barbaadu borutti nu awwaata. Du'aayi waa sadiif awwaatamti. Kanaafuu nasiihaa obbo Wanti Qootu kaan kana akkam dassitti hin jenne du'aayii du'aayii jetta. Mee du'aayii godhaafi macaasan. Sittadhaa beektaa wanti dhugaa Tokkoitu bu'aa jira du'aayii jedhu. Wanti ijatti sitti manu sittadhaa silumaa mee damakasee yommee bi dhugdee beekta ta'a. Yoo dhugde ta'e sittadhaa wanti dhugaan ijatti wanti itti qabdu sitti himamu sittadhaa gadi siif hin liqinfamu. Kanaaf obboleeyyan keenya nama kanarraallee of eeggatu rabbiin nu haa taasisu. Nus beeknee fi miti kanas teenyee nasi haa dhaamuu jirru. Ammuma beeknurraa obboleeyyan keenya garaa nu nyaatanii boriitu gaafa duuni akkam taana isa jedhu nuhis waa barachuu as teenya barsiisuu fi miti nutillee waa barachuu as teenya beekaa nurra caalu hedduutu as jala taa'ee jira. Kan waa irraa barachuu dandeenyu. Nuti wallaaltuudha homaa tokkollee hin beeknu. Wallaaltuudha. Waa tokko hin beeknu nuti. Beekaan rabbuma tokkicha. Kanaafi wal cabsuu hamilee duuba wal deebisuu otuu hin taane karaa diinii keenya irratti wal jajjabeessuu qabna. Wallaalaa keenya gorfachuu qabna. Beekaa keenya immoo irra jabeeffachuu qabna. Rabbiin nama akkasiin haa godhu. Khadiija sitti dabarseera. Du'aayii ajaa'ibaa meemee irra nuu buusi. Maasha Allah wallahi tabarakallah obboleettii yaa Rabbiin ammallee ilmi si haa ziyaadaa siif haa godhu. Ganamaaf lallabee alhamdulillah hin jiru. Walaakin Rabbiin na kadhadhaa jedhe isuma kadhanna namni nu kadhannu namni ilmi namaa homaa namaaf hin godhu. Mootummaa ta'ee beekaa ta'ee aqila ta'ee hayyuu ta'ee wama takka namaaf hin godhu Rabbiin. Ilma namaa kana wanti wal dabarsee akka quba keenya kana wal dabarsee uumee fi osoo akka jiruun duniyaa tanarratti gowwaan bicha uumame addunyaan tun ni baddi. Osoo akkasumallee osoo akka jiruun duniyaa tanarra hayyuu yookaan beekaan bicha uumame ilmi namaa wal fixa. Kanaaf faranjiin maal jette jedhani faranjituu gisee wayii namicha wayii kenna ka Oromoo achi jiraatu maal jedhe faranjiin jedhe wanti isiin qabeenya horattee fi nu gowwaa tokkocha qabnaa jedhe. Nu qaroo tokkocha qabna laakiin immoo gowwaa wanti faranjii ta'e kun kulli isaa gowwaadha. Qaroo tokkocha qabna qaroo tokko faanaa deemnaa fi Rabbiin dureessa nu godhee keessan immoo jedhe Afrikaan keessan qaroo baay'ee qaba jedhe. Qaroon isaa baay'eedha gowwaan isaa tokkochaa jedhe. Kanaaf qaroon qaroo faana hin deemu obboleewwan tiyya. Yoo qarri qarri lama wal dura waliin mormu. Namni jechuudha wanti Rabbi ilma namaa kana wal caalchisee bifaanis amalaanis uumeef Rabbi wayiif madaalli wayiitiif kaase Rabbi kana wanni isaa tilmaamanii hin dhumtu osoo ka tilmaamanii dhumatiiti namicha wayiitu jira zabana ummata ambiyyoota duraanii keessa ambiyootuma ammaa kana kan kennuma kan zabana rasuula sallallahu alaihi wasallami ani jedhe deeme ummata Qureeshaa kana kafarsiise jedhee biyya wayii irraa fe'atee deeme jedhan osoma deemu deemuu tissee wayiititti dhufeeti yaa tissee nana gaafii si gaafadhaa jedhe maaliif yoo tissee kana gaafadhee tisseen kun gaafii kana hin tarini bebbeekaa warra Qureeshaa ka akka Abubakariilee. Ummu Sheekaa viidiyoo as bayaadha viidiyoodha. Kaayyoo viidiyoo as bayu. Warri viidiyoo ba'uu dandeessan niqaaba uffattanii ergadha. Nutti hin mufatinaa warri kaan immoo. Yeroo kaanillee yeroo Niqaaba isinii yoo kennaa. jennu mootu waa takka as biratti dhiifama wajjin. Niqaaba asirra bahu uffachuu osoo hin taane hundima nama uffatu jechuudha. Argamuuf osoo hin taane namni uffate Jedhee bar- dhugumaan nama uffate ta'uu qabaa jechuudha. Eeyyee maali namni viidiyoo kee duuba jedhee ilaala waan ta'eef warri kaan immoo jala taa'aatii dhaggeeffadha waa irraa barattan waa fudhattanii galtan harka duwwaan galtan wallaahi rabbiin isin milkeessallee jechuudha. Khadiijaa keenya dhiifama ummu sheekaa as bahi viidiyoo. Sababa keessa. Ijoolleen viidiyoo irraa maraattee illee nuun hin jedhina. Hayyee Khadiija jabaadha. Itti fuftu. Khadija dubbi dubbii. Kanaaf namicha Qureeshaatti sifeeti yaa namicha Qureeshaa jedheen na'am yaa tissuu loowwan Qureeshaa jennaan na'am jedheen. Maaliif Rabbiin keessan tokkochaa jedhan na'am tokkochummaa keessanii ni amtani. Egaa Rabbiin keessan tokkocha ta'e maaliif aayaa Qur'aana keessatti warri tun baay'atee dhufu akka fidee gaafate kana. Naan isichillee maashaa barakallah akkanumatti ilaale. Egaa aayaa Rabbii sitti baay'atee Qur'aana keessatti walaa Rabbiin sitti uumee ija lama sitti uume jedhee gaafate. Gaafa kana maal jedhe namichi Qur'aana namichi lataan sun Qureeshaa kafarsiisuuf deemu kun ay kan namichaan tissee Qureeshaa gaafii kana naa deebise gurguddaan akka Umar bin Umarii bira deeme Asumaanii bira dhaqe na ajjeesanii mika jedhu ofirra deebi'ee galee jedha subhaanallah. Rabbii yoo iimaana namaa kennu laali tisseedha namicha inni gaafate gaafii inni gaafate tissee hoolota Arabaatu gaafate. Walaakin Rabbiin hikimaa isaa kenne gaafii inni gaafate laali. Suuraan Qur'aana keessatti suura 30 ajuusa 30 keessatti wal asriin tun ni baay'atti maaliif baay'atti jedhee gaafate. Inni gaafannaan Rabbii maaliif xayyi ija lama sitti uumee harka kee lama sitti uumee eega ka tokkochi fayyaduu jedhee gaafateenaan namichaan sun uf deebi'e deebi'ee galee jedhan. Hadha obboleewwan tiyya hedduu argaa jirra dubartii islaamaa taate niqaabii uffatee muuziqaa waraabde takka ittiin dannasti takka akka feete akka feete kafana kiyya anatu bitate minaa gabbaa jedha dhiyaate. Walaakin uffata kana eenyu uffate beeytani? Faaxumaani intalli Rasuula sallallahu alaihi wasallami hattaa haga gisee qabrii na fidanitti uffanni kun akka narraa hin baane jettee aamattee deemte. Eenyu uffate? Faaxumatu uffate intalli Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam uffata kana. Uffata kabajaa kana kan waan qaldii goonu kan akkana waan xiqqishuu wayii goonu kana isii akkasiisan isii guyyaa qiyaamaa dubartii islaamaa afotti dhaabatta jennata akkaan kaltuttu uffate uffata kana sadarkaa isaa beekuu qabna. Uffata ee uffata uffata kun carqeedha. Walaakin jazaddakee uffata qaama keetiitti ilaali. Waan babbadaan hin dalagin. Ilma namaan sodaate anamma fakkeenyaaf yoo isin soda waan namti fi sheexanni na dalasiise ima dalaga walaakin immoo isin sodaadhee niqaabii tanaan as bahee waan hin taane hin dalagu waan hin taane hojjedha. Ani Rabbi kana gaafatu heddu isinii miti. Isin sin jaaladha isin kabaja. Walaakin immoo isin sodaadhee uffadhee asin bahu uffata kana. Kasoda kana gaafatu heddu Rabbi. Faaxumaan ragaa naa ta'uun heddu. Hawwiin ragaa naa ta'uun heddu. Ummu Sheekaan ragaa naa ta'uun heddu. Karaa gaanatti bahuu heddu dalagaatiyyaa fi qaama kiyya 360 Rabbiin irratti kalaqa obboleewwan tiyya ni beekuu qabdan. Ebalu naan argu Rabbi si argaa jira. Sirraa katabutti jirti maleekaan Rahmaani ka harka mirgaa bitaa kee taa'e. Kanaaf yaa obboleewwan tiyya ilma namaa sodaatina. Ilma namaa kabaja. Ilma namaa guddaa kabajaa ufitti walaakin ilma namaa hin sodaatin. Yoo fuula kee na akkas na godhani. Rabbiin guyyaa qiyaamaa fuula kee kana bara afoo isaa dhaabattee qaama kee akka dhalateen kaatee isa afoo dhaabatu hedda bara. Gaafii si gaafattu hedda yaa akii. Abdii baladde duniyaa irratti jedhee gaafii si gaafata soo'aala guyyaa saniitiif ragaa ofii ta'i malee ilma namaa hin sodaatin yaa akii. Hanga namsiyaan tee si oofte oofi yoo ka galgala Rabbiin si qajeelchuu mala toobattee qajeelutti malta. Walaakin immoo toobaa toobattuuf deebite waa lamaa ofi Rabbii keetitti of hin dallansiisin. Islaamummaa keessa jiraattee muuziqaa sirbuu sanuu Rabbii ofitti dallansiifta. Deebitee uffata kabajaa kana uffattee hoo muuziqaa waraabdu. Akkam yaani akkamin namaa dhufa jedhee bara an akkamitti hijaaba uffatanii muuziqaa nama waraabamuun kun akkamin namaa dhufa jedhee na ajaa'ibe. Ee muuziqaa waraabuun sheek sheennuu dhageeffataa jira muuziqaa gisee takka takka raaha jedhee namni gariin rasuuli rabbiituu raahaa godhaa jedhe bar gariin namaa aaya onnoo takka dhageeffatee rasuula rabbiitu sallallahu alaihi wasallam gisee wayii daa'ima qur'aana qara'utti dhufee akka malee cinqame daa'imni kun yaa bunayya maal taate jennaan ana qur'aanni na dhibe jennaan raahaa godhi jedhaniin raahaa godhi jechuun waa nyaachuu yookaan achuma siqee taphachuudha malee muuziqaa banadhuu dannasi arabni hedduun amma yeroo ani maa muuziqaa sirbisiistan jedhuuni rasuulli rabbiituu raahaa godhaa jedhee jette akkasii miti faallaa aayaa faallaan fahamina muuziqaa jechuun dibbee muuziqaa jechuun dibbee sheexaanaati dibbee sheexaanaati dibbee sheexaanaa ta'uu beekaati rabbiin immoo wallaahi rabbiin ikilaasa keenya rabbiin nama ikilaasa qabu rabbiin nu haa taasisu nama sabrii qabu rabbiin nu haa taasisu osoo sabrii qabaate namni sun waan san hin dalagu obboleewwanti ilmii miti wallaahi ilmii miti nama ilmii qabaate nama wallaahi juusa 30 qara'e muuziqaa waraabu nama hedduu argan dubartii ta'e nama juusa 30 wannoo ofii keessaa qaraatu ka deebitee muuziqaa waraabdu hedduu arge maal ta'uu sabrii dhabuurraa sabrii hin qabdu osoo sabrii qabaattee osoo aniin tun nama akkamiitii jettee osoo teettee of laalte wallah waan akkasii san hin dalagdu. Kanaafuu Rabbiin dursee ilmi sabrii nu haa kennu sabrii istiqaama qabdu ta ibaadaa irratti dalagdu Rabbiin sabrii nu haa kennu obboleewwan itti tokko tokko kena warra as jala jiruu fi warra gubbaa kana jiru illee Rabbiin sabrii nu haa kennu bakka deemnuuf bakka teennutti Rabbiin sabrii nama yoo namni waa jedheenillee amiinima jedhu nama yoo jecha hoyiillee arge nama san arrabsuuf nama san jeequuf deemu ani immoo wanni takka na aarsu maali beektani hedduu namaa ijaaba uffatee ijaaba ofii uffate nama jala koomentii dhaqxee koomentii haasida barreessu ka ila silaa ilmoon namaa hin barreessine barreessu ka silaa ilmi islaamaa miti ilmi yahuudaan barreessine barreessu hedduu nama arge yoo jalallee seenu immoo ka raayyamaa fi qur'aana gad lakkisu arge maaliif kun ta'a obboleettiiti maal waa jecha akkasii sammaa yoo barreessitu jechuun fiidiyoo ofii gad lakkiftu san hin laaltu akka suuraa kee ol baasan hin beektu wallaa nama hedduu ol baasan waan isaan barreessan dhaqee jala seenee ilaale nama san Wanni isaan gad lakkisan maashaallah tabaarakallah waan tooyidaa bicha. Maaliif nama maa nama tuqxa? Namni sun haa hamaayyuu ta'u Rabbi si haa qajeelchu jettee biran tartu. Maa waa hamaa jettaan? Barsirraa barreessuun jirti. Kalimaa ati barreessitu san kulli isii harfii takka takkaan karaa arabaatitti yoo deebifne ajirii isii as 10 10 si lakkaa'amutti jirti. Kanaafuu ilma namaa qalbiin cabsina hanga dandeetteen godhi obboleettii kee, wanni kun sin barbaachisu, wanni kun haraama, bakka kanaa fagaadhu, rabbii jedhi jedhi malee dhaqiiti akkas intala akkasii haadha akkasii yaa kee haati isii duutee yookaan qabrii jirti. Haati teenna mul'uun duniyaa tanarra hin jirtu yaa obboleewwanti. Anaafatiin dubartiin ba'aada haqa rabbiiti, ba'aada rabbii kenna inni tokkicha ta'uu amanne, ba'aada rasuuli sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii ta'uu beenne. Haqa nama afurii eeggachuu qabna. Haqa nama shanii eeggachuu qabna. Haqni nama shanii eenyu? Tokkoffaa haadhaa fi abbaa kee. Lammaffaa haqa jaarsa kee. Sadaffaa haadhaa fi abbaa jaarsa keetii. Shanaffaan immoo haqa ollaa keetii. Obboleewwanti yaa taatee heerumtee jaarsa qabdu sa'aatii kanatti. Ka gariin namaa wal fuudhaniiti gaafa wal fuudhanirraa anis warra keennaan ergu atis warra keennaan ergitu. Nama gariitu akkasitti onna wal seensifata, waadaa wal seensifata. Anillee warra keennaan bilbilu atis warra keetiin bilbilu. Yaa kee duniyaa kanattiin du'a qabrii fedhatte bara haateeti. Abbaa keeti, abbaan isaas abbaa keeti, abbaan kees abbaa isaa, haati isaas haadha, haati isaas haadhate. Wallaahi yaa obboleetti akira. Yaa atiin soddaa masaa soddaatii qabdu. Osoo soddaatiin tee jirtu ilma isaallee bilbiluu orgitee ofiillee itti bilbiltee nagaa gaafatu dide. Akkuma haadha teetirraa kantuu kaate, haadha teetii yoo tola qooliin kantuu kaate sanitti haadha isaa irraallee kantuu ka'uuf taata. Haati isaa haadha teeti. Ija haadha teetiin ilaaltu yoo haadhallee hin qabne haadha hin qabu, anuu haadha hin qabu, haadha tee nagaa hin gaafatin hin jedhini. Wallaahi rabbi irraa si gaafata amaama isaa borutti. Haati ila bareedaa ati hadha magaala kiyya jettuun bira teettee boora kiyya jettuun kana dhaltee waliin cinqamtee waa meeqa argitee hadha bareedaa kana ati abbaa warraa godhattee haraamarraa fagaattee halaalaan waliin jiraataa jirta. Kanaafuu namni yoo haadha isaa qabaattan bilbiltee fi haadha teetii jedhiin. Haati tee rakkina maal keessa jirti jedhiin. Yoo qalbiinillee yaa keessaanillee kan hin jaalanne taate yoo bilbilteef aayyootii yamee akkam jirta, dhukeetii maal rakkatte jedhiin. Dhukeetii yamee ati maal hojjetu jirta na jalaa hin yaadanii, abshir anas sii jira intalli tee jedhiin. Wallaahi yoo isii ati kalaama bareedduu tanaan gammachiifte haati sun si gammadde, wallaahi rabbiin guyyaa qiyaamaa si gammachiisuuf ta'a obboleettiiti. Haasidummaa hin dalagina. Nama hedduu arge nama soddaatii jibbu. Osoo soddaatiin maantii amrii taate nama jedhu. Ofii bar ilma isii hin jaalatti. Ani kan hin dhibe ilma ofii ilma isii hin jaalatti. Walaakin immoo ka isiin dhaltee guddifte akkuma ofii dhaltee ilmoo tee guddifte san ilaala. Namni ilmoo ofii dhalee ilmoo ofii hin jibbu hin jiru abad. Wallaahi isiin ilma ishee akkasii jaalatti. Yooma ofiillee kan hin jaalanne taate mee haatetii bilbil, mee rakkoo maal qabdi, mee waa ergiif, mee maal sirra barbaaddi jedha yaadachiisa wanti. Wallaahi duniyaa tana irraa deemne. Gaafa irraa deemne amaama rabbiititti rabbi nu gaafatu jedha. Yaa obboleewwan ta'e ta haadhaaf abbaan qabne haadha teessan narraa duute jettanii irraanfatina. Waan qabdanirraa aayyoo tiyya jedhaa yaadadha. Aabboo kiyya jedhaa yaadadha. Wallaahi amaama isin yaadattanii, amaama maqaa abbaa keessanii isin ooftanii khayrii isaaf daladdanii, yooma warrallee warra ibiddaa ta'e rabbiin sababa keetiif abbaa haadhatee ibiddarraa sii bita. Kanaafuu aayyoon tiyya duute jetteen dagatini. Silaa warri gariin subhaanallah ka haadhaa fi abbaan qabrii jiru ilma namaa gadi garagalcha. Sababa inni ilma namaa gaggaragalchuuf haadhaa fi abbaan isaa sababa isaatiif jahannamiin keessatti immoo rabbiin isa gaafatutti jira. Situ kaleessa hin guddisin, situ kaleessa diinii irratti hin guddisin jedhee rabbiin haadhallaa ilmoo teetirraa rabbi si gaafatu isaa. Yaa adii ilmoo akka argitee guddisaa jirti. Yaa akkin adii ilmoo kee argattee ganda muuziqaatiif ganda namni haa arguu keessa guddisaa jirti. Borurraa si gaafata ilmoo keetirraa rabbiin guddaan. Wallaahi yoo akka malee nu guddisan boru haadha tiyya ta duute irraa ani gaafatamuuf ta'a yoo ani bakka taa'ee dhaabadhe. Yoo an bakka arge oolu rabbi irraa na gaafata haadha tiyya na dhalte. Kanaaf namni hedduun maatii ofii biyya arabaa oofu dide. Asin na biratti du'i nuun jedhaa turan. Seenu biyya gandaa deemuuf deemu san laa ati na biratti du'i hin barbaadu nama hedduun nuun jedhaa ture. Giddiin deemne malee uf ajjeefne jennee deemne malee namni hundi jaalala biyya gandaa kana nama fidu wallaahi obboleewwantii harka dhibba keessa. Kanaaf haadhaaf abbaa keenya gurra isaanii haa dheenyu. Intalli ebalu akka taate. Intalli ebaluu takka bara abbaan kee qabrii keessatti arfamu jira bara. Gaafa ati fiddee haadha namaa gaggara galchite. Nati beeku baay'ee jira. Intalli ebaluu haati amrii taate sun barta biyya alaa jirtu sun ebaluun gaggara galchite rabbi gad haa garagalchu. Gaafa abbaa kee rabbiin isa gaafate moo hin gaafate gaafate qabrii keessaa nama ol kaaftee irra teette. Wallaahi abbaa keettu gaafatamu jira amaama rabbiititti. Rabbiin immoo nu haa tolchu. Yaa obboleewwan tiyya rabbiin diinii kanarra gadi nu haa dhaabu. Wallaahi istiqaamaa nu haa kennu. Sodaa qabrii san nu haa kennu. Rabbiin guyyaa boruu fuula isaatitti nu salphisin. Nama boru fuula amaama Rabbiitti salphatu Rabbiin nun taasisin. Yaa obboleewwan tiyya, duniyaa tana wallaahi summa wallaahi Rabbiin duniyaa tana irratti rakkoma takkaayyuu hin dhowne. Walaakin rakkoon guddaan nu afoo jirti. Yaa obboleettii tiyya ta hadha asirra teennu kulliin, gaafa wallaahi maqaan keenna janaayizaan nu dhaamame, atillee innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jetta. Torbee takkaaf na yaadatta, baada torbee takkaatti oduu tee nama hin qabdu. Atis tama haftee du'aayii kadhattaa, ofumaa du'aayii kadhatta. Namuu gaafa achi dhaqe hoo waa meeqa isa eeggata, gaafii meeqa isa eeggata? Gaafii bar osoo ana namsiyaa tee takkattiin gaafatame, obboleewwan tiyya, walaakin qaamni kee 360 gaafatamuuf ta'a. Wanni inni gaafatamee inni natti rage sun kulli anaan azabamuuf ta'e. Wallahi ana takkatti azabama bar. Qaama kiyya 360 keessaa ruuhi tiyyatu azabamuuf ta'a. Kanaaf ruuhi teena bakkema argine kosha, bakkema argine dirqim, yoo argine immoo dalagaa dogongortanii galgala gisee rafuuf raka'aa 3 salaatiiti. Astagfirillah alladhi laa ilaaha illa huwa wal hayyul qayyum rafee jedhan. Wallahi namni zikirii kana jedhee rafee, yoo ka amri Rabbi isatti dhufte, wanta inni balleesse Rabbi isaa dhiisu malee jedhee kakata. Kanaaf zikirii babbareedu baradha. Gisee rafaa kaate akkana goggodhattee dubartiin. Abboo hadha eenyuma onlaayinii jira, eenyuma arrabsa jetti bara. Namni gisee rafaa ol ka'e laa zikirii barraa akka jedhu. Bismillah min shay'in fil ardi wa fis samaa'i huwa samii'ul Rabbii isatti maqaa yaa Rabbi balaa dilii hamtuu narraa qabu jedhee balaa ol kaatee. Abboo hadha akkamiin nama arrabsa ka dhiiraa yoo takka isii isaan walii matanii bara akkana firii jeenonoo asheetaa jennata yaa'anii waan sila ilmi namaa ani wallaahi na sodaachisa. Akka waa jahannamiin Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jahannamiin keessa argisu taate natti fakkaata, akka waa ani achi keessatti of laale. Rabbi sallallahu alaihi wasallam jedheen achi keessa of laale, of keessa achi keessa ummata yoo Rabbi rahmata naa godhe, wallahu a'lam, yoo rahmata Rabbiitiin taate malee. Wallaahi nu obboleewwan teena dalagaa teena bakkeen nutti qixaaxamu Fir'aunaa sanni beektanii mijallataa yaanut aleeha achitti natti fakkaata. Dalagaa teena yoo dalagaa teena laala, yoo manni Rabbi rahmanii sanii ni jirti wayii taate malee, yoo akka dalagaa teena irra gadaantuu azaaba Fir'auna keessatti azabamtu san keessa natti fakkaata. Wallahi yoo hirribaa waan isa biratti azabamu natti fakkaata akka dalagaa tiyyaatitti. Garuu dalagaa teessan hin beeku, wallahu a'lam. Kanaaf Rabbiin isa keenya nu wanti nama afaaniin dubbatee, nama arrabaan dubbatee deebi'ee rafeetu mala nama ol ka'e. Yaa obboleettii, laa yoo quraana illee qara'uu wallaalte, yoo hadiisa illee dubbisuu wallaalte, yoo ani beeka bakka quraana kana nama heddu ani gisee follow 30 qabu sani Ramadaana tare nama 300 katabe follow irra gadhee, namni zuumii seenanii barattan jedhee gaafa dhaqee ustaazota kiyyaan akbaara aaddisii waan nama gammachiisu jedhee ustaazota kee walitti qabee gammachiisee aadii godhee garee irratti ol naqu. Gaafa haruufni jalqabamee namuu haruufni tun ni beektanii miree makaarija bakka isiin baatu kana aliifa aliifa jedhanii aliifa qabani takkattiin nama takkattiin nama 300 san wallaahi garee san keessa fiixu sa'aatii ammaa kanatti saalfadhee ana waraqaan qabadhe, isaan tiiktookii irraa natti erganii tokko tokko isaaniitiin qabadhee katabe taa'ee amuddatan. Yoo namni zuumii irra nagaa naan jedhu hin galchu, wallahi natti kolfan. Kadiijaa daladde ka haadha hojii barruu naan jedha ustaazonni walii. Ani wanta takka ni baranna jedhan, walaakin istiqaamaan qaban dhaqanii akka isaan gadi hin ta'a. Namni bar yoo maqaraa ulee baate keessa osoo teette bar akkuma adda adda dhaggeeffatu, adda dhaggeeffatu, adda dhaggeeffattu si gal. Walaakin hadha ol seente laazima hadhuma jechuun akka fixuu qabna, kalaas alii baataa kalaas laakofne akkasii miti. Saabaan akkam taate qubeen tunuu haruufnummaa aliifaa tun waa hedduutti qoodamti. Isii tana osoo aliifuma bicha ji'a tokko baratte, wallaahi ajrii ati argatte, sababni isii si dhibduuf argatte, isii qabeef ajrii argatte, sababa isii irratti waa meeqaaf ajrii argatta bar. Subhaanallah, akkanuma laa abboo maal obbo deemee ofirraa bashana, abboo waan nyaata narraa battaa'a, maaltu na cinqe, abboo tana fakaa ofirraa jedha, aya fakasakaa ofirraa jedha. Walaakin fakasakaa ofirraa jedhaa ooli, galgalli tee xaaqaa addii ilaali tokkoroonii sii bittu saniin qabrii gadi seen. Fakasakaa sanirraa illee gaafatamuuf teeta daqiiqa takkarra. Anamma isin haasaami daqiiqa kana hundarraa gaafatamuuf ta'a Rabbi fuula Rabbiititti, hamtuun ta'e khayrii ta'e, wallaahu a'lam. Kanaaf obboleewwanti, Rabbiin diinii irratti gadi nu haa dhaabu, istiqaamaa nu haa kennu, ikhlaasa nu haa kennu hunda keessa. Yaa warra shamarranii, yaa warra sa'aatii kana isinitti oo'u, anamma amma sa'aatii kanatti mukeefa bira hin jiru, hedduu natti oo'utti jira, walaa oo'i tana tartu jahannamii Rabbii. Yaa obboleewwan tiyya, yaa warra of Rabbiif jecha of sattaran, Rabbiin akkanuma sitirii keessa isin sattaree isin hin qormaatini, isin hin shaagalini. Rabbiin jannat firdoosiin keessatti waan hadha isin oo'itan kana oo'a jahannamii san isin hin argisiisin. Wallaahi dirree maasharii isin hin argisiisin Rabbiin. Abboo namni gaafa guyyaa namni asii achi fiiguu, ati immoo wallaahi gaaddisa Rahmaani ka guyyaa laal Rabbiin gaaddisa kiyya malee homaa hin jiran jedhe san jala taa'ee. Shukrii ofii galfatu Rabbi isin haa taasisu. Yaa obboleewwan tiyya, yaa warra Rabbiif jecha of qabdan, sa'aatii kana alala bareedaa qabdan, bakka feetan dhaqxanii kolfuu dandeettan, bakka feetan deemtanii akka feetanii bashannantan, Rabbiif jecha of qabdani, Rabbiin wallaahi bakka ol aantuu jaalala Rabbiin isin haa taasisu. Kaatee jirtaniif ka gubbaa illee jirtan Rabbiif jecha of qabdu, Rabbiin wallaahi of sii haa qabu. Rabbiin nama wallaahi badii teessan ta dartee fi ta dhuftullee isinii dhiisee, Rabbiin rahmata ofii ta'e Amiin. Amiin. Yaa Rabbi, Khadijaa, shabakaan sii qabeensa. Nama Shabakatu qaba. Haala Ummu Nuur. shabakatu qabu fakkaata. Ummu Nuur, viidiyoo bana. Ummu Nuura, Nuura. Ummu Nuura, viidiyoo banadhaa yoo niqaaba uffattan ta'e. Sagaleen kun nagaamu. Yoo daqiiqa takka ban. Eessa? Ha? Hin dhaga'amu. Hin dhaga'amu. Hadha akkam taate sila, Hawwi? Hin baya. Har'a garuu mucaa takka Maal taate, Hawwi? Ramadaani si bira bultee? Laa jechuuni Hawwii, har'an dhiisnu miti. Keeysaan keeysaan. Laa jechuun maal beektaa? Maal jechuun barbaade, dhiibbaa garuu gariin namni akka biraatti fahama, waan biraatti fahamee asii loluu jira. Dhiisee jira amma jechuun. Ara dubbadhu, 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 dubbachuu. Inni dubbataa jira. Koo yoo feete gaa. Maalidhaas dubbadhu. Maashaallah, har'a nama jabaa isinii dhufe gaa. Har'a nama jabaa isinii dhufe. Iman akka Obboleeyyan tiyya. Keessan Iman as haala ta'amanni sanin barbaadan. Ajaa'ibaatti Faaximaan hijaaba uffata malee hin fiddu jaanii isinii fideetiin jira amma. Kaayyoon keenya hijaaba babal'isuudha. Kun lakkoofsa Mee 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 as bahi. Guddachuu hin dandeenyes isinii finnee jirra. Yaa obboleeyyan, tap tapiin hin jiru garuu, akkam taatanii? Usaamee sheeriyaa. Yaa subhaan. Akka malee nu gochuutti jira bari, wallaahi. Hawwi. Hin doddoofna. Anaa dhufu warri dhuftanillee Hawwi. akkasitti du'aa godhaa jiru. Yee! Hawwi. Yee! Mataatu si dhukkubaa jira. Sheeriyaa deebii argata. Khadija. Mataatu si dhukkubaa jira moo maa mataa hidhatte? Shaayii shaayii danfifatu. Khadija, gaafa Imaan as bahi. Imaan viidiyoo as bahi. Ana biratti illee si hordofaa ture baay'eetti. Imaan Kan hirribaa jira. Viidiyoon bahuun natti tolaara yamma. Warra viidiyoo barbaadu barbaanna, kaayyoon keenya adda warra viidiyoo as bahu. Kaayyoo keenya adda ganama maal karoorsine beektaa, Hawwi? Warri viidiyoo qofti seenuudha. Kaayyoo keenya maalii fi waan keessatti ilaallu qabna nuti. Waan irraa ilaallu qabna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأشرقت الأرض بنور ربها. يا سلام عليك، شرفتم التكاتك ونورتم التكاتك يا بنات. يا ما شاء الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله عليكم. بابا gisee ما شاء gisee الله عليكم. hedduu ziyaara baabii. ما شاء الله، ما شاء الله، namatti toltan والله. ربي بركة isin haa godhu، ربي بركة isin haa godhu، ربي بركة isin haa godhu. ومن يعظم شعائر الله، ومن يعظم شعائر الله فإنه من تقوى القلوب. يا ربي، سبحان الله، namni mallattoo guddina Rabbii, namni Quraana Rabbiitiif ajaja Rabbii Quraanaan ol fuudhee mul'isee hin saalfachoo baate, namni sun sodaa qalbii qaba jedhee Rabbi ragaa ba'ee jedhe. Bakka niqaabni uffata kenna satrii kenna jettanii itti amantanii gadiin baatan ittiin boonna jettanii tiimi. Ijoollee Rabbiin alama zarraa irratti rabboon isin haa fuudhu. Bismillahirrahmanirrahiim. Qabadhu Rabbiin jala bismillahi waan hin taane Rabbi sirraa haa qabu. Balaa Rabbi sirraa haa qabu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam إذا بسط العبد يده تحت عرشه أو تحت ربه yoo gabrichi ganaa ufii kan Rabbiin jalatti diriirse Rabbi qullaa isa deebisuu saalfaa jette badam. Ijoollee bismillaahi kaayoon kenna niqaaba babal'isuudha jettani kaayoo teessan Rabbi isinii haa guutu. Wallaahi kaayoo teessan naga inti gammade bakka gammadee jennaan ergadhe malee hin ergadhu akka fooyyettan hin beektani dafee lufa laaleetu waa lallaalaan lufa bakka rakkoon jirtu seena malee hin seenu bakka mara. Baay'ee tokko natti toltan alhamdulillahi rabbil aalamiin. Islaamni kunoo bifti islaamaa kana intalti islaamaa tana intalti tiffamtuun tana walabaan tana jettanii mul'iftan kunoo Allahu akbar. Haa qabu maaluma as keessa jedhee maal akkaati as keessa kun jedhee haa cinqamaa oolu shaattichi shanturichi taakkichi tallaankichi kakiisi kisaara kaafaan sigaara. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Muraada keessa Rabbi haa ga'u ijoo. Ijoollee muraada keessa Rabbi haa ga'u. Faaxumaa tiyya bismillaahi rahmaani rahiim. Nama Faaximata binti Muhammad waliin kaafamu Rabbi si haa taasisu. Yaa Rabbi muraada Faaxumaa yaa Rabbi nuu ga'i. Jimmittii koo jimmaa koo Allahu akbar. Jimmaa koo maaf jimmaa bichatuuf galite mucayyoon dhiisimee walumaa galatti ganu dhiisimee abooti. Teennuma maraa barate. Tama nama maraati jimmaa koo bicha furii. Mee yaa muslima koo jedhi barreeffatu kalaas akka saaffamu maal goota. Rabbi muraada keessii haa guutu. Rabbi muraada keessii haa guutu. Abshira inshallah. Hin jijjiirraa jijjiiruu dideenaan Rabbi sodaattee Rabbi sodaattee fuula kee ashagatte. Rabbi balaa mara sirraa haa ashagu. Qaawwa balaa, qaawwa musiibaa, qaawwa shayxaanaa ka insii fi inni irraa si dhufu Rabbi sirraa mucatinnaan. Qabaattu abbaa manaa kee ka barakaa sii haa godhu. Yoon qabaanne ammoo ka ajaa'ibaa Rabbi sii haa fidu. Ka darajaa waan kanaa beeku. Ka mulqadhu siin jedhu miti. Kun kafaaraa siin jedhu miti. Ka'i nama reebbadhu keessumaa kun saahiba kiyya. Kun akka abbaa keenyaati ka'i reebbadhu jedhee ka harama si oofu miti. Allahu akbar. Atta akka abjii kasiin jedhu miti ilaal. Hin akka abbadin baakki. Kasiin jedhu miti. Ka daran irratti si jabeessu. Ka irratti si jaju. Ka akkasii Rabbi sii haa kennu. Muraada kee Rabbi sii haa ga'u. Yaa Rabbi nuu dhaga'i Rabbii kiyya. Yaa Rabbi muraada isii naa ga'iif Rabbii kiyya. Yaa Rabbi muraada isii naa ga'iif. Yaa Rabbi muraada daa'imman tanaa hundaa yaa Rabbi ati naa ga'i yaa Rabbi. Akka ani irraa gammade kanaatti samaawaa itti naa gammadi Rabbii kiyya. Itti gammade wallaahi. Ijoollee sirbi irraa bareedu. Ijoollee fuula bareeddu. Ijoollee uduu akka feete taate irraa toltu siif jecha haguuggattee as yaate Rabbii kiyya. Diinkan kee mul'isaatti. Hawaasuma jala kanaa waliin bismillah ijoollee. Hunda keessanuu Rabbiin isin haa nassaru waan keessan Rabbi haa dubbatu. Wama keessan Rabbi haa dubbatu bismillahi rahmaani rahiim. Yaa Rabbi yaadaa muraad isii yaa Rabbi naa gahi. Abbaan biyyaa eenyu jettee itti haadha tiisha. Ati fi intala ofii abbaa biyyaa jedha baafatta. Haadha biyyaa jettee hin baafattu shafaafa. Muraada kee Rabbi sii haa ga'u. Yaa Rabbi yaadaa muraad isii naa guutu Rabbii kiyya. Yaa Rabbi shafaafaa tiyya tana naa nassari Rabbi ilaahii kiyya. Shafaafa luka kabeelaa tana Rabbii kiyya naa nassari. Waan isii yaa Rabbi. Dubbatu ilaahi maal jedhe bada dubartii lamaati. Yaa mucatti uffata qaama isii qabu ka waa hunda isii mul'isu uffattu, mee dhaggeeffadhu. Uffata dubartii islaamaa kami jee Rabbiin Suuratul Ahzaabiin keessatti banii ilaaladhu, ka ganamaa galgala sitti maaran. Yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika, qofa takka na qabee sagaleen illee dadhabeera. Yaa nabiyyicha kiyya, qul li azwaajika jedhiin, jedhi jee rabbal aalamiin. Ni eenyuun jennaan, Faltaan godha. Ijoolleen biyya miidiyaa irra na arginaa dhuunfatu af keessaan bilbiltii WhatsApp irra, dhiifama guddaa. Rakkoon qabu ishee. Wallahi muraada keessa Rabbi haa ga'u. Hajaa keessa Rabbi isinii haa fixu. Yaa ayyuhan nabiyyu, yaa nabiyyi kiyya, qul li azwaajika jedhi, haadha manaa teetiin dhaamsanaa gahi je'een. Hadiyyaa Rabbiin rasuulatti isinii kenne isinitti himuu barbaadaa, fudhattan ijoolle. Mee warri gubbaa Hin fudhanna. jirtanillee warri fudhattan harka keessan ol mul'isaa. Warri jala kanaallee warri hadiyyaa Fudhannee. dubartoota fi Rabbiin rasuula isinii kenne fudhaa namni jette lakkoofsa tokko tokko naa barreessime. Dafi, lakkoofsuma takka takka qofa naa barreessi warri jala kanaallee. Allahu akbar. Warri hadiyyaa sanni Ni fudhanname fudhanna. warri jettan. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ummu Nasri, Rabbi muraada keessii haa gahu. Fudhachuudha. Maal jedhe rasuuli? Maal jedhe? Maal inni hadiyyaan rasuulatti Rabbiin isinii kenne? Nama sadi waame achirratti. Kulli al sadiinuu dubartoota dhiira itti hin manne. Sadiinuu dubartoota dhiira itti hin manne. Tokkoffaa, qulli azwaajika, haadha manaa tanteetiin jedhe. Wabanaatika, dubartii ufii uumatte, Faaxumaan jedhe, Ruqiyyaan jedhe, Ummu Kulsuumiin jedhe, Zeenabaan jedhe. Allahu akbar. Itti naa himi jeen jaratti illee. Irraa naansee hoo hadiyyaa hoy lafa isinii kaa'e isiniillee. Wanisaa'il mu'miniina jedhe abbo. Wanisaa'il mu'miniina jedhe. Ta munaafiqaa naan fudhattuyyuu dhaamsa kiyya. Shattittiin hin fudhattuu, dhaamsa tiyya. Fakkeeffattuun hin fudhattuu, dhaamsa kiyya. Fafakaattuun akka gaararraa hin fudhattuu, dhaamsa kiyya. Eenyuun malee? Wanisaa'il mu'miniina, dubartoota mu'mintootaatiin jedhii. Maal jedhiin jedhe? Yudniina alayhinna min jalaabiibihinna. Uffata jalaabiibaa ka mataa irraa qabee hamma miilaatitti qaama isii hunda dhossu, uffata bal'aa ka harma guddaa mudhine xiqqaa addaan baasee, ka dabbasaa isiin qabdu dheeramu gabaabaan mudhifne, ka qaama isii ka duubaatiif hafoo ka akkamii akka hin mudhifne, ka wasfii isii irraa beekuu hin dandeenye isa gadi geeffadhaa jedhiin jedhee dhaamsa kana sii dhaame. Namni fudhatte fudhadhu. Jecha kana eega dhageettee surreen hidhatin aadaa faranjii jala deemtee yookaan ammoo dubartii arabaa tamaraatte jala deemteet yookaan ammoo gurdii surreen geenne tokko ka luka achi luuccessee qabu tokko argitee, ka paantii garaa jalaallee mul'isu tokko ufii waan dheerinnaa lafaan baabar shari'aa fuffannee irra jedhanii bar ufii wanni takka isii irraan dhokattu. Ambar meetammaan heerumin jaarsa soqataatti illee haa jedhani, ta heerumtu yoo akkasitti uffataa deemte maal jedhanii? Ajaa'ibumaayyuu bar. Ka soqan argame kam soqaan arree ka biraa. Yaa dubartoota islaamaa, fitnaa namatti hin ta'ina. Fitnaa namatti hin ta'ina, irraa isin gaafatama wallaahi.